Karoonaa vaayirasii amma nama qabu kana. Ameerikaatti. Corona moo koronaa jaansa? Ameerikaatti nama 6,000 qabame jedhani. Asitti yoo sharafamu meeqa ta'a? Fincaan na muddee. Si cinqee? Ee. Dhufuun si sagalee keessa seente tana maraattu. Qunxurii ayyaluu tokko maal jedhee qunxurii isii maal jedhee qabadhe. Alo ayyaluu qunxurii ayyaluu miti. Okay, dhiifama dhiifama. Akkamiin dubartiin natti baay'attee lakkoofsi jaraa wal jala tattare? Rabbii kiyya akkana guddina goote. Alaallee wallaalamee seenaa. Haatii isaatii nama geessa tatte. Walaayii kanallee ofirraa sagalee isaa qannasee maali wanni godhan sun? Daayilentii immoo maayilentiidha silla maqaa isiin beeknu. Akkanatti shokoisinee galee jira. Jaartii wallan dhabsiisin nashaan kiyya wanni kana bitee na ergeef akka namaa tankoloojiidhaan badhaadhi tankoloojiidhaan jiraadhu waan naan jedhu. Haadha nashaa kiyyaatti wallan dhabsiisin yoo sitti dawwalan suuta itti sagalee qaqqabadhu akkanaaf seentaan hin baane. Ishee akkanaaf seentaan hin baane adara. Yookiin ilaa amma sitti ni muudamti. Kana manaa deemaa jiran dubbatin. Ayyaluus taate massaluu wanni takka irratti hin dawwalinaa itti na himati moobaayilatii. Haati nashaatii ana eegaa jirti. Gara manaa deemaa. Ee abbaa Nashaa. Dabaa. Oo abbaa Nashaa. Akkam Seenaa yoolti? seenaa. Nagaa. Fayyaa Jirta? Fayyaa. Maal mana akkanumatti babbareechite kaa? Ee. An haa bareedu warri jaartii matiyya bareedduudha. Oltiin maaltu fakkaata? Hin taa'u Bareedaadha. gad deebi'uu fedhaayyuu moo wanni nyaatan hin jira? Ni jiraataa. Hin jira? Ni jira. Maal akkana sirraa bareedee sirraa bareedee jira. Qottume hin achi hin deemin saalfatin maal saalfat? Saalfatti. Hin saalfatin ana abbaa jetteeti miti maal ta'an. Kasiin jedhu har'a hojiin akka malee duuda kana qabu. Kauna godhaa oole. Haa dadhabu bakka keessa. Hin dadhabin hin dadhabin. Wallaan haa dadhabu bakka keessa. Barsi qabaaf ooyiruutti isa keessa daratii dhiibee deema. Akkasiiti yoo waa jiraatan waan haa godhiiti. Ni jiran ni jiran taa taa. Sila jaarsa kee kana rabbiin akkanatti bareechee shamarran rakkattee bara. Meeqan lafa dhahe har'a kanarratti? Bar dhugumaan bareeddani sanumaaf isin barbaadani. Shamarran meeqan lafa dhahe abbaa abdaa takka fa'aa osoo lolaaltu lolama keessa jiidee an akkanatti rabbi osoo na bareechee shamarran rakkisuu baate manaa gadi bahuu ceemaa Bar jira. isinuma kanaatu hedduu takka bareeda. Naa jira. Mee amma deemiti waan hin jiru naa laali. Eeree waa nyaata dalageetiin taa'ee si eegu jira beektaa? Rabbi. Ayyaa. Gabboo haa taare. Es? Gabboo haa taa'u. Maal abbaa wanni kana qarshii kuma meeqaan mucaan biyya Ameerikaa mo'achirra nu ergeen akkamirra ta'a? Wallaahi haa galatoomu. Haa galatoomu, umrii isaa Rabbi rabbi haa ga'u. Nashaa kiyya rabbi bakkaan haa gahu waa baay'inatti kaaffee. Bakkaan haa ga'u. Hin boo'inaa bakka amma. Namaa ol na godhe Kanumatu baala kee malee. Hin boo'inaa hin boo'inaa. Dhiisime deemu waan nyaadhu na laal. Hin boo'inaa hin boo'inaa hin boo'inaa rabbi umrii isaan haa dheeressu. Kasinaa kenne rabbi waan maal narraa hambifate. Lottoo baati jedha. Mee deemu waan nyaadhu na laal amma. Deemi waan nyaadhu na laal. Akkasitti mee deemu. Hin boo'inaa hin boo'inaa bakka jiranitti rabbi umrii haa dheeressu. Haa dheeressu. Rabbi fayyumatti haa ta'u du'a amma goonaa fi gabboo haa taare. Maal salaata salaata maal salaataa du'aa gootaa fi kijibni. Salaata maal salaatti du'aa gootaa. Yaa boo abbaan shaagaara dhugaa dubbanne anumaa miti herreeda kana salaataatu isin fidde. Haaraa rabbiitu isin fidde. Kiblaa beektaa tamma kom kiblaa beektaa ammatti kiblaa maal beektaa miti kiblaa. shaa. Amma gabboo taa Waa baay'inatti kaaftee na gochifte. Baraanis maa wajjin ba'uu jira. Gabbaa siin qabu goydeerta maal gabbaa miti kana irra hin taa'in siin hin jenne atuu irra hin taa'in. Tun qodaan asirra taa'etti waan namichi qarshii daalaaraan bite jedhee bara daalaaraan beektu daalaa. Duuba haga nuti lubbuun jirru ittuma fayyadamna jeeti bareeda. Daalaarri takkittiin as birrii teenne tanatti meeqa akka taate Meeqa beektaa? taati isheen? Meeqa? Taa'i kaa kottuuf maal beektaa miti salaata beekatti. Ishee amma akkasiin jedhan. Abbaa Hussein takka irraa re'ee wayii du'e. Re'ee sanillee dhaqee hin eebbifnee fi korbeessi. Ni du'e moo ni dhaleettarre? Maal godhate tun qotaan korbeessi dur dhala. Hin du'e hin du'e rabbi isaa. Adda irratti yaatani. Laa abbaa hin du'e. Korbeessi san ani duraanumaa hin jaalladhu. Awwaalu firee. Maal korbeessa awwaalan sila aadaa Oromoo. Maal firaa godhuuf deemtan? Laa korbeessa san duraanuma jibbaa inni na fakkaata beektaa korbeessi sun. Hussein Haajaaloo kaas duuba kana beektaa. Areeda dheeraa. Areeda dheeraa isuma na fakkaata namicha san duraanuu hin jaalladhu. Hussein san jibbaa. Akkasitti dhaqee korbeessa sanillee eebbisaaf korbeessi sun gaaf tokko qamadii tiyya nyaatee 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 abaarsuma kiyya lafaan dhahee natti fakkaate ati sanallee dubbatin. Hin Dubbatin. Duba baga du'e jechuun ni deemta waati. Ani amma fakkeesseetuma kokkolfee rabbi bakka si haa buusu jedhaan kaa maal godha ka du'aa'iin kiyya naa qeebalte. Rabbi bakka buusuufi. Akkasii nasha wayii si dawwalle? Naan dawwalle akkamarraan tana isin hin dawwalle. Hin dawwalle silkiin kiyya guyyaa akkuma muuziqaa haji suuqii haji muktaar takka qadadduuf qadadduuf kiisimetti isa dawwalee ani maa waa dubbisee beeka isa dawwalee nama biraa dawwalee silkii kanallee seeraan jabeessi hin qabi hin qabna seera. Silkii wanta godhan san isaa maali maal jaanii maqaa ishiidha. Ani maaliif beeka garuu qadadduuf Akkuma qadadduuf. godhan hin beeku bara. Inni isa dawwalee bakka silkiin Akkuma inni lafatti dawwale faayoo jalaa kaasne taate malee akkuma godhan takkaa hin beeku. hin beeku ani amma qadadduuf isa malee yoo inni dawwalu hin beeka maal jetti beektaa qadadduuf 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 jetti wanta Kanuma san isaa naa gara. qofa akkas ta'a. Nama biraatiin kennu lakkoofsa kennan beektaa. Nam tokko hin dhoggadha yoo namni na gaafatu. Ni fakkaata. Alhamdulillah baguma fakkaatan si bicha naan jedha. Amma gaafuma si fuudhu daaktara meeqatti dhaqee nama rammadee jedhee ni mijatti sana. Daaktaroota alaa bebbeekamoo Baay'ee. karaa Addis Ababaa kana Finfinnee karaa Adaamaa kana daaktaroota biyya alaa. Adaamaallee biyyuma alaatiin Biyya alaati isa? Alluma maal irraa fagoo jirti? Ayoon ta'in natti himtu ani jaarsa keetii maal irraa salphatta? Biyyuma deenya suni. Eenna idaa. Doktoroota sanitti amma akkasiiti. Meeqa korbeessan gaafadhaafi. Mee hayyee gabboo haa nyaata nyaattaniiti. Duuba isin hojii deemna. Maal? Bakka taziya moo namni duune korbeessaa du'e. Silaati taaziyaa korbeessa korbeessa du'eef gilgilitti harca naqattee na duuka wadda. Taa'i mana keessa abbaa kee deemtaa miti ana gaafate dhufa. Amma wanni nyaatu yoo jiraate naaf ijana baay'ee na aarsin sitti Hayyee gabboo aaru. haa ta'a. Isin aarsu akkamittiin isin aarsa jetteeti gabboo haa ta'a. Bu maaliif bu'ama? Wanni fedhe haa dhufu malee asirraan bu'u nyaata naaf. Ela abbaan fedhe yoo barbaade namni fedhe haa dhufu asirraa gatu. Ayyoo asitti isinii hafe malee duuba akkanatti eessanii Ishee nyaachuu nyaata fedhe nyaata fedhin bu'a. Hayyee. Akkanatti soo dhahanii qodaa naaf bu'a hin bu'a fe'etti. Sirratti fuudhaa baay'ee. Abbaa deemi. Baatii si haa dabarsu asii. Lakkoofsa ayyaluu tokko dhumti isaa meeqa? Ambassa. Aloo ayyaluu tiyya. Sin daganne maal si dagadha duuti na haa dagattu. La sin daganne. Hojii biizii na godhe ooluu takka illee kaleessa ittiin geessine isii geessee dhufaa jira. Si fuudha si fuudha sodaa takka nan beektu ana ganda kana keessa bareedinaanis ta'e dhaabiidhaanis ta'e Deemsaanis ta'e ana tokkoffaan. Dhiirri biraa si bira hin geettu ayyaluuti. An jaartii kana dura fuudhee hin beeku haarawaa. Si fuudha. Si fuudha. Maali kun lakkoofsi biraallee dhufe? Ayyalu. Achi tuqi bee bakka sanii bakka si biraa tuqi waatu natti wanni jedhaa jira. Tuqi. Baala barratti dabalanii hojjeeqan. Ta'e beektu immoo. Halo. Indaga. Masaluudha? Masaluuti yaa masalu. Nagaa? Jirtaa? Maal kaleessa osuma si ilaalu na bira tartee bara obboleessa kee osoo waliin jirta obboleessa kee ol qajeelaa kottoonfataa san. Maal itti itti himi akka ani boksan nyaate akka ani nama meeqa karaarra cibsee dhufe itti himi. Maal olii gadi ijaan dalgatti kana laaluufan. Si fuudha jedhe malee qabeenya isaa zarafa jedhe ani maal alaala miti. Jazbaa sun. Obboleessa keetti himi dhoogi yookiin si fuudhu yookiin irraa dhoogi. Nyaanni hin geenne maa natti as deebita? Harka qullaa. Nyaata ogusitti hin jiraate. Gabboo haa taagaa. Haa dhiqadhaadha. Harka dhiqadhaa? Harka dhiqadha. Ayyee deemti dhiqama. Wayi shinti beetii seenaaree. Harka dhiqachuuf. Eega. Maali shinti beetitti harka dhiqatan eebbo qodaa. Baay'ee jaalatu. Silkii kaayyadhaa deemaaree Daa, humna maal taate. anas an tuquu hin beeku. Tuttuquu eessa beektaa miti ammallee hin baratin. Tuquu Homaa siin hin beeku fayyaddu. kaayaa deemaa. Harka dhiqadhaa? Harka dhiqadhaa nyaata. Kaayatti illee dhufeedhaan qopheessi baay'ee. Ayyee ayyee. Sabbaa shaa. Waan kana akkanumatti beeksisanii. Eessa fuudhan hin dhaga'anii jiru. Akkuma isaan itti daleessisan hin beeku. Ayii. Asitti jana januu na dhoorgite eessa dhaqee makkoo fi faaxoon dubbisa. Mana fincaanii deemu. Achitti bareeda mana fincaaniitti. Qunxurii jala baafadhee. Qunxurii makkoo, qunxurii faaxoo, qunxurii masaluu. Mana fincaanii dhaqee jana jana. Maaltu na saateettu. Asitti malee achi keessa taa'ee yoo baase na dhageetti. Abboo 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 na shaadhiyaa rabbiin jannatuma keessa si haa kaa'u mana bareechee bar mana magaalaa dhaalaa dhufee mana biyya kanatti. Mana bareechee abboo rabbi jannata jannata keessa rabbi si haa kaa'u abboo na shaadhi. Maal abboo barzaanii keessa deemuu dadhabne amma silkii yaadni jedha. Baay'ee baay'ee. Teessummaan halluu tokko illee kan hin tolu. Nagaa rabbi fayyaa haa kennu. Sagalee isiiti moo? Nashaa Fayyaa kiyya fayyaan kee rabbi si haa kennu fayyaa. Mana kana manaa tolchite. Jannata addunyaa keessa na kette. Kaasi. Hin kaaftu isin sagalee itti ergaa. Eessatu qedheen gaddaa eessatu qedhaan jedhe sagalee. Tuma dawwalaa waan akkana beeku. Makkoo makkoo xiyya beeni rakkoo nagaa na qabdaami. Nagaa si qaba waan kunoo mana siin jedhullee ijaaradhee geeffadhee. Jis manni kiyya biyya kana keessa hin jiru manni kiyya jalaa gubbaan bakkee dhaatti keessanii barzaafii keessa deemuu asiin motirii usiin jala deemuu asiin mana jeelaan jala deemuu dhiifne jira manuma keessatti bakkuma rafnu cinatti mana fincaanii ajaa'ibaa hatankoloojiidhaan badhaadhe. Kasanitti deebina. Sagaleen maal waatu si bira jira mucaa dheeraa qotaa santu si bira jira. Ayyee sagalee si ergaa karaa hawaa minaatti maalaatti jettan maal sichiin sagalee si kaara dhageeffadhu ayyee rakkoo nan beektu akka abbaa qabeenyaa ta'e akka mucaan kiyya biyya maaliiti maxxanti kana biyya maaliiti biyya san jira achuma jira. Sagalee si Maali? Bahaaree maali sa'a takka guutuu hambaa keessa Sa'a 20 yoo ta'e mana fincaanii kiyyaamti kun. Ay mana fincaanii wayi mataa keetii qabdaa? Akkana. Akkanatti wal tuffanne deemtee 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 hamma mana irra dhufee galte mana fincaanii dhufee galte. Nyaanni isinii dhaqe qabbanaa. Ish. Oi, daqiiqaa 5 naa kenni. Maal dalagaa jirta? Udu'adhee dhiqadhee Inki jirta? ammoo ani salaata rabbiitiin ni jima. Udu'adhee baha sitti hima. Seebii fadhee. Injii kamte? Ee. Oga na cinqamu anuu cinqaa keessa jira. Maaltu ni falfaltu? Oi, abboo rabbi sodaatu koi. Ani si eeguttiin jira baru. Maal taatee hunda hidda dhaabattee daqiiqaa? To'achuun barbaada. Mana fincaaniilee dhuftee lafa. Sa'a takka guutuu hamaa keessaa maal daleeydan? Injii kamte? Ee. Maal? Fincaan na cinqe. Maal taate? Fincaan na muddee. Si cinqee? Ee. Bakka daqiiqaa kana. Daqiiqaa tokko isheettu sa'a 2 taa'uuf deemta. Firaasha si fiduu? As keessa rafaa? Ee. Bareeda sunillee. Yoo irra wayish. Firaasha jette? Ee. Bildi lubsii wajjin qabadhu kootu. Bareedduu diyaa bakka booda walii bilbilaa keessummaa baay'eetu mana keenya jira amma fincaaniif dhaabatanii salaataa oduu hawwachuudha. Maal isheen dhugeesse? Allahu Akbar. Yaa. Dhuufuu isii sagalee keessa seente tana maraattu. Dhuufuun isii sagalee walii qaqqabsatti bira geette. Qorii walii qabee si qaqqabsiin. Achas dhaabbattee lafa gurgurta. Qodaa. Sana fincaaniillee dhuftee achiidhaa bira dhaabattu eegalte. Sa'a meeqa guutuu hamaa keessaa maal daleeydan meesin? Sila ati amala duraan hin beekne isaa fiddee mana fincaanii gubbaa dhaabattee barii namatti tumte. Sa'a meeqan isin eegu jira bar firaashumaa fi makaddaa fideetu manatti isinii kaa'u qofaan Sinuu laafa. bareeda osoo firaash machi keettee siin Maal dalagaa jirtan garuu? Maal dalagaa jira akka dingata nashanatti dabalee Ameerikaanii bira. Sagalee ergaafii jira. Mana fincaanii keessa immoo. Mana fincaanii keessatti na ta'u. Sagalee tiyya dhageekaa. Sagalee ta'e maal dhagaa dhuufuutee dhagee. Waan si ajaa'ibu. Dhuufuu xiyyaftee illee akkatti hin addaan beeku. Dhuufuu ayyaati Eessatti jedhee. dhagee? Kana maali kanaan itti erge kaa. Haaya. Wanni sagalee dhageeffatu tokko hin jiru. Achiin naa ergate. Yaa hasaarama. Na gubbaa dhaabattee dhudhuufta. Wayii. Itti ergee akkuma itti ergeen banee bira geette sagaleen ta'e dhuufuun ta'e bira geette dhuufuu ayyaa akka taateen beekanaan jedhe sagalee balleessite na gubbaa dhadhaabattee sasarsaa Sagalee wayyaanee jira inni maal dhufuu dhagaa. Ati dhagaa baatirii dura taasan nyaatta kana gubbaa dhaabattee xiit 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 goggootuuf. Maali hin kolfin? Hin kolfin waan hin kolfanii miti. Amalli akkanaa sitti hin baratin itee. Ansuma qofaatu jira jee. Rakkoodha maal na gubbaa dhadhaabattee dudduufta sagalee. Ani sinuma qofaa jira seeti. Amma ana qofa maaltu jiru akka ani duraan amala akkanaa hin qabdu. Waa hin beeku ani. Amma dhuufuu tana faranjii meeqa dhagaa Ameerikaatti. Ameerikaatti dhuufuu si dhagaa. Dhuufuun Ameerikaatti faranjoota adii. Ni dhagaani. Maal dhageenyu jala qabama. Wanti Maali kana raadiyoo raadiyoon teenya keessaa gudduuf gudduuf. Sanillee godhatan bar faranjii waan namaa lafa hin buustu. Dhuufaadha nama itti erge sagalee mucatti erge kana faranjiin. Ilmoon tiyya gaammaan tanaa. Maaliif akkana na gootame? Alabboo ani korbeessi korbeessi namicha reeffii du'e osoo hin geessin nama biraatu du'e jedhaan dhuufutte xaat xaat maali kanatti deen dhuufin bareedaa miti. Qarshii qabdaa amma waan gabayaa ittiin dheettu. Hin qabu. Dinnicha tokkollee biti. Laangallee illee nu biti. Zamona wanni deemta biyya haadhaaf abbaa kee bira si argaa. Yaadee jirattee mi torbaan. Walumaa deemna haa. Ani maal godhe isaan bira? Horruu tana qamadii kana akkana dhiifnee deemna. Rakkoon qabu ijoolleen ni jiranii mi? Ijoolleen tamtu jira mucaan. Ollaatii fi hunduu isaaniitu ni jiranii. Bareedduuti yaa. Namni ollaa akka ofitti namaa yaadu. Amma ila jeelaanii sun qamadii tiyya akkasii bareeddisanii waanne. Amma Ilmaan warra Faatumaati moo ijoolleen sun ni eegan hedduudha akka nama. Faatuma akka mana kana dhufte. Maaliif? Faatuma Maaliif? ittima warratti hin jaaladhan Faatuma. Maal balleessan? Duraan wayitatii warra bira deemte si nyaata naa godhaami. Na ajjeeftee golte si jalaa. Nyaata naa goote. Akkamitti? Nyaatuma isin naa fidde manaa baan argee guyyaa lammaffaa nyaata isin hojjettee fiddu san hin deebise. Anumaaf si akkanatti maa wal jaalatanii dabar. Altaan nu baasuu fi bara naaf si jarru maal lamaan tun maa akkana ollaa keenya kana waan hin jedhan. Akkas taanaan hin dhufin. Hin dhufin? Barba. Hin dhufin? Gizee ati jirtu sanu? Hin dhufin. Gizee ati jirtu? Maal waan biraa wajji gootani? Laa ani immoo. Ati na shakkuu kana moo? Isin hin shakkine egaa gizee isin bari hin dhufin manuma kanaa guzeettan ka. Ani. Ani. Qaalattiin nama Ani. guddaadha. Takka shamarran ganda kanaa akkanatti ol jedhee ilaalu akkana gad jedhee ilaala Maal malee. beekanii bareeddani. Gad jedhee ilaalaa bira tara malee ol jedhee ilaalu. Nutis dulloomu jirraanii beektanii dadhabaa jirra. Dulloomtee mataa harka lamaan hin geenne addunyaa tanarra dhalaan si geettu hin jirtu. Jettaniire Jedheera. bartanaafin isin jaaladha jechuudha. Antanaaf si jabeessaa maal? Bartanaafin itti takka isin jaaladha. Ana immoo bara akka ganda kanaatti nama jaartii ofii kunuunsu mucaa ofii biyya tana malee biyya faranjiisu Maal jedhani? Ameerikaanii Ameerikaanii. achi baafate naan jedhan bara. Nama manaa sin baasu. Alhamdulillah sababa isaanii immoo akkanatti afanne. Afannee kun amma daalaara kun daalaara bitan. Manni ummatti doolaara. Doolaara amma doolaarri takka ittiin bara biyya keenya kanatti qarshii Itoophiyaa kan 40. 40. 40 guutuu. 40 guutuu lafa birriin daalaarri guddiidha. Daalaarri bareeda amma leengadda mucaan Ameerikaanii irraa na dawwalee nashaan kiyya. Nashaa na dawwalee har'a bichaa naan jedhe magaalaa jarri jiraatan san keessa maali magaalaa na hin dagadhe achi keessa nama 6,000 qabame jedhe Ameerikaatti. Maaltu qaba? Nama kooranaa nama qabe. Kooranaa nama 6,000 qabame. Oo namni 6,000 Ameerikaa sun Itoophiyaa yoo sharafame meeqa dhufa? Koronaan sun doolaara. Maali wanni doolaara maali wanni jaraa martuu guddiidha wanni jaraa. Namni tokko yoo 40 sharafame namni 6,000. Qonni isaa. Dhiis dhiis. Dhiis. Ni jira asirra. takka asirra. Nama Maaliif nan barsiisne qooyaa isi? Blackboardii si bitanii hin nagaa. Chaakii bitadhutti achi deemtee bara meeqa jenne 6,000 baay'isuu 40ti. 12,000. 6,000 baay'isuu 40ti. Baradheettanii miti ree nuti takkaa mana barumsaatillee hin dhayne gaafa gisee teenyaa sani ni beektanii nu ijoolleen nu fuutanii hisaaba isintu beekaa daa. 6,000 doolaara 6,000 namni 6,000. Itoophiyaatti gisees deebisa. Meeqa? 60. Duuba afaan maa isin daman hin beektanii. Bira gahe bira gahe oh deemaa jira. 60,000 60 biliyoona 4 biliyoona 4 biyya keenyatti kana hunda qabu. Tujjaarra jeere. Maal kooraan nama tujjaarsa? Taatiri qodaan dhahanii gara. Maali inni sedha? Dooraan miti kaa'ettu jiru. Nama daalaa nama daalaa nama 6,000 qabu Ameerikaatti. Namni Ameerikaa Deemasi nama nu sharaftaa dhufan dooraadhaan sa'u jira. Wanni achii martuu sharfaa kanaati. Dawwale. Eenyu dawwale? Mucaa Niin dubbisaa. Kadir Hussein mucaa inni kana dawwale. Mucaa Kadir Hussein eenyu maqaan isaa Hussein immoo as biraa kana hin deebi'a. Maal barbaade? Natti ajame. Si barbaadani? Na barbaadan hin deebi'a. Kootaame. Maali? Sa'aatiin maaliif isin barbaadan? Beeloonnee dhuftee jettan bakka dalagaati mee hotta? Maal? Taa dubbisaare. Waan dhageette? Maal dhageette? Laa waan takka hin dhageenye taa dubbisaa. Waan dhageenye? Maal takka hin dhageenye? Eenyuun dubbisare? Warruma sirra dawwalee sana. Ati amala akkanaa yoo fide qodaa. Qodaan maal shakkita? Ana shakkita? Isin shakkeetiin jabbaana shaa. Akkamittiin isin shakkaan? Amata meeqa hojii jiraachuu jira? Amata 20 meeqa? Sa. Akkamittiin isin shakka? Shakkan waan akkanaa? Amata 20 meeqa innaan amata 27 geenye. Geenne? Akkatti geenne naa rabbi beeka geenne geenne. Akkamiin geessa? Bareeduma geenne dhiisneetti. Geenne waa baay'ee na yaadachiisiniiti. Hin beektaa Ani waanuman isin jaaladhuuf hin jee malee. Na yaadatta. Anillee waan si jaaladhuuf. Waan biraatiif hin. Ameerikaan irraa na dawwalamee itti na waamnee kabajaa keetiif deebi'e malee waan biraa. Ameerikaan irraa eenyu isin dawwala? Maa na shan dawwala gamallee na hin dawwala. Na shaajennaan anuu yaadeetiin jiraaniin dubbisaan. Akkasitti ani sirratti faaxoos faaxoonnis akkas hin dhufne godhe. Faaxuma Bultii keenya seeti. Adda nu baasuu barbaaddu isheen. Maal laa jette maal hin gadda? Ollaa nutti hin afaan beektanii miti. Hin gadda gadhiisiiti fuula sitti hirmaatanitti afaan nu baafatte. Umrii tana boodamu. Umrii maal nama dulloo fakkaata. Dargaggeessaa gammaa. Akkana godhatina. Akkasitti ijaarsa keenya cabsin. Sababa keetii qonna keessatti daratee kiyya. Kana dhiibee gaara fakkeessee deema. Shamarran meeqatti wayita karaa orru ta'e garasiitiin baatu. Dib. Dib. Ani bari jaarsi kee. Dhalaa meeqa hospitaala jira amma sababa kiyyaa dhalaa 50 geette hospitaala ciifti. Maqaa kiyyaa lafa dhoyti. Kunoo isin kana keessaan baatan. Dhiirri wama ol feesuuf jechaadha. Maal ree dhalaa 50. Bareedina kana darattii kana laaltee dhaabii kiyya laaltee. Dhukkubsatanii moo? Dhukkuba jaalalaaf dibboodha jaarsi kee bara. Amma dulloome jettee nama kana hin balleessini. Isinin shakku barduraan immoo. Walaloo ani waggaa 60 guutuu natti fudhatee si barreesse takka. Haadha nashaa tiyyaa yaa magaala collee nashaa fi ijoollee baay'ee ilmaan hedduu horre sirratti fuudhu yoomuu. Si bareedaati sirratti hin fuudhu. Waa'ee kee yaadannaan lukkuun bareeyya hinaaffaanuu du'e baga taate tiyyaa. Kas ishee? Akkasi hinaaffaanuu du'e baga taate tiyya. Akkasiiti walii daawwallaa. Eenyu? Faaxee faaxee muuni makkoo siin jechuu kiyya silkii sii bitaa. Akkasitti. Mucaa kiyya yaadi dubbisuun fedha. Haadha nashaa tiyyaa yaa magaala buna osoo buna taate takkumaan si una yoo si taate malee eenyu waliin bulu umurii tiyya guutuu ani faaxee haadha nashaa waliin tura. Akkasitti bakka deeme deeme rabbi si haa tiisu. Bakka. Koronaa vaayirasii amma nama qabu kana. Koronaa moo koronaa jaansa? Ameerikaatti nama 6,000 qabame jedhani asitti yoo sharafamu meeqa ta'a namni sun? Abbaa Hussein takka irraa re'ee wayii du'e. Re'ee sanillee dhaqee hin eebbifnee fi. Ni duute moo ni dhalte? Hin duute, hin duute. Re'ee. Maal gabbaa miti. Kana irra hin taa'in siin hin jenne. Atuu irra hin taa'in. Atuu irra hin taa'in. Maal? Yaa boojii. Muka Akkam. Wallahi dhaabatu jira nu qabi. Deemi.